Namni naan argine argees kan naan suphne ilkee onnee koo hidhee kan qalbiin kootti cabdee. Wallaggaan keessatti namni dhume, namni dhume jechuu nan dhagaya, nan argasi. Amma ergaan ani qabu qaama woboos ta'e qaama mootummaa isa Wallaggaan keessa socho'uuf jechuu, kan ummata fixe, kan Wallaggatti ummata Oromoo mana isaa gube, kan qabeenya isaa barbadeessaa jiru Faannoodha jettaniimi. Okay, kaayyoon woboos Oromoo bilisa baasudha. Biltsiginnaan kan jaraa, jarri nuti Oromoodha jedhus, yaa'u Oromummaa jaraa, Oromummaa namni namaaf kennee namarraan fudhatu malee Oromoon ta'uun jaraa shakkii keessa erga galee ture. Amma homa lama, Biltsiginnaan Wallagga keessa deemtanis Oromoo dhiisa, woboon achi jirtanillee Oromoo dhiisa. Kalaas, Oromoofillee hin lolinaa, Oromoonillee hin lolinaa, ni gaha. Ummata san dhiisa, ummanni haa ofirraa deebisu Oromoon. Ya Rabbi, ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma harka fuunee kabajtan nagaa fayyaa isin jecha amma garboota, alhamdulillah rabbil alamin. Dhugaa rabbiititti wanta nama gaddisiisu tokko tokko yoo argan si jibbisiisa. Maaliif uummata keenya irratti maaltu ta'aa deemaa jira? Maaliif social media irra maaltu deemaa jira? Social media malee kun dhugaadha. Inni Raayyaa Abbaa Mancaafaa maxxansan akka duraanis yaa'illaa irraatitti jechuudha. Hayi, dhiifama naa godhaa, dhugaa rabbi zahu jedhee haasawumatti seenee jechuudha, ga'aa jabeenya ta'e. Maali hojjetan ta'e, dhugaa rabbiitti isin cinqa, nama canqa kuni. Hayi, duuba maaf uummata keenya irratti taphatan? Duuba maaf uummata miskiina irratti taphatan? Erga ofii wal fixuu isaan hin oolle maaltu maa maaf uummata kana irratti taphatan? Uummata miskiina, uummata homaan beekne, uummata fayyaaleeyyii. Hayi, dhiiroo maal ta'uu deemaa jiranii? Dhugaa rabbiititti wanti Wallagga irratti ta'aa jiru wanta nama jibbisiisu, wanta nama jibbisiisu. Maali hoo? Inde hin ga'u, hin ga'u. Erga waggaa meeqa bar, waggaa 5f deemanii bar, waggaa 5f deeman, waggaa 5. Yoom lolli irraa dhaabate? Yoom siqaan irraa dhaabate? Yoom makaraan isaan irraa dhaabate? Hayi, uummata daangaa hin ga'u. Yookaan Gujii yookaan Walloo yookaan Wallagga hin gahu. Maaltu ta'aa deemu? Kalas, yoo ofiidhaa waa nu jechuuf jecha ta'e uummata keenya maaf nurraa fixan? Uummata fayyaaleeyyii, uummata miskiina, uummata homaan beekne, uummata humna ofiitiin xaarratee bulu. Wallahi laazim, yoo viidiyoo fi wantoota tokko tokko yoo ilaalu, wallahi nama gaddisiisa kuni. Hin ga'u. Erga yoo miti maaltu ta'a? Yookaan wawwa jedhan, yookaan maarree jedhan, yookaan kamangistii jedhan. Kana garam qabatan? Garri qabatan hin jiru. Woboon maal egaa ishee? Yoo kam kamangistiitu dhufeeti achitti uummata keenya fixa jedhan, woboon baanan sun maal eegan? Wobummaan isin kaleessa itti lafa dhiitaa ooltan sun hundinuu maal eegan? Hanga uummata keenya fixanuu maal eegan? Isaan maal eegan daangaa irratti ishee? Hangaafii na ta'e tokko isa kan hanga irraatitti. Wobummaan har'a isin woboo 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 jettan itti lafa dhiitaa baatan kuni maal eegan ishee? Akkuma maal eegan erga saba keenya dheen, erga daangaa irratti numa keenya hin eeyne maal eegan? Nama dhibu. Kan kana dalagu kan mootummaati jennamu isaan jenna. Ani gaafii natti akka mataa kiyyaatitti waan dubbadhus nama dhoogga kun. Maal eegan? Aandee woboo yookaan woboo yookaan maarree yookaan jinnii. Yaada uummata keenya dhiisaa, bakka hin ga'a. Ima nyaattan, erga waggaa meeqatii ima nyaattan, ima boochiftan haadholii fi abboolee. Wallaahi Itoophiyaan Itoophiyaan taatu akkanatti. Abadan abadan Itoophiyaan horooman taatu akkanatti. Maal yoo jettani, uummata miskiina irratti yoo isaan kana dalagan Itoophiyaan horooman hin argattu. Wallaahi Itoophiyaan tokkummallee hin argattu akkanatti. Yoo abboolii miskiina fayyaaleeyyii waan beekne qotatee bulu humna ofiitiin fedhu dhagaa fedhu waan qotate qotatee bulu itti seenanii yookaan immoo waan isaan qaban guutuu irraa guban hayi. Kan mootummaati yoo jennu ishee warrummaan raayyaa ittisa biyyaa yoo fakkeenyaaf waa'ee warra raayyaa ittisa biyyaa fudhanne, yoo fakkeenyaaf waa'ee warra ittisa raayyaa biyyaa fudhanne, Tigree wal lolaa jirti Itoophiyaanii jenna. Isaanoo uummata wal Oromoo hoo maal inni rakkoon? Hangaafii natti ellaa irratti isa kana. Ishii Itoophiyaan kan wal lolaa jirtu Tigree wajjii jedhanii halkanii guyyaa uummata keenya wareersaa jiran. Kaan mallaqa guuraadhaaniin, kaan maarree godhaa jedhaniin. Hayi. Duuba akkam akkami? Maaf uummata keenya irraa gadi ta'e hingaa uummata irraa gattaa yaakee uummata kana. Osoo uummata irraa gattaa'ani kalaas. Faayidaan isaanii irraa har'a argatan maal uummata fayyaalee irratti yoo duula banan. Wowwummaan isin baantan sunu maal eeganii jira baraan. Wowwummaan har'a woboo woboo jedhaa oolu namnummaan keenya maal eegan? Erga uummata ofii neeni erga daangaa irratti uummata walloo akkasitti irraa fixan. Asiin uummata kana akkasitti irraa fixan. Maal eegan? Eegumsi isaa maali? Yoo abboolii keenya kalee bar gisee lama takkaa miti bar itti deddeebi'anii. Itti deddeebi'anii bar hin ga'u. Ishimee maal wannummaan eegan sunu maali? Moo shaneema Oromoodha isin jetta santuu isaanuu akkana godhaa jira. An akkatti gaafii natti ta'e. Irra gaafii natti ta'e akkamtu lolli akkam akkami? Ka uummata miskiina irratti lolaa jiran kun. Ka uummata fayyaaleeyyii qabeenya irraa gubanii yoo torbee takka booda gargaaraa jedhanii gadi iyyan kun akkam akkami? Qabeenya waan isaan qaban barbadeessanii geessanii achi booda uummanni uummata wajji rakkata. Maali hoo? Dheengadda asiin uummanni rakkate karaa Gujii, karaa Baalee namni beelan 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 akka maleetti miidhamaa jiru. Asii ka gargaaraa jiru warra biyya ambaa jiru. Shaniin baanan sunuu maal eeddi? Erga kana taate shanii isaan hin bulchin yaaqee. Wallahi uummata keenya akka malee uummata keenya fixaa jira. Akka malee akka malee akka malee wareersaa jira. Maali rakkoon kana mulu? Moo akkamtu akkamii na dhibdee bara. Raayyaa ittisa biyyaa, shanee, maarree, raayyaan ittisa biyyaa indaallee raayyaa ittisa biyyaa isin baamtan raayyaan ittisa biyyaa indaalleen Oromoo qofa. Dargaggoo biyya keessaa guuranii itti sabasabanii raayyaa ittisa biyyaa jedhanii itti gadhiisan. It's okay. San Oromoo ta'uu fi Oromoo ta'uu dhabuu isaanii san akka itti gadhiisan san isaantu beeka. Yoo asni kaffalalleedhanis san isaantu beeka akka itti uummata shawwadan. Laakiin uummata keenya miskiina akka malee miidhaa jiru. Akka malee akka malee akka malee miidhaa jiru. Hasbun. Laa ilaaha. Wallahi garaan nama dadhaba kana waan dubbatanis nama dhoowwa bar kana. Sabni keenya miidhamaa jira akka maleetti akka maleetti akka maleetti. Yoo haati abbaa waliin keenya akkatti himimmaan isaanii argan hangam hangam yoo nyaattee hangam gas namaa liqimsan yoo nyaatan. Daangaa irratti kaan buqqisan, kaan akkas godhan, asiin amma ka gargaarus uummatuma keenya kanas asiin irraa guban gargaara gargaaraa jechuuf deemanii maaf uummata miidhan, maaf uummata ofiin bulu miidhan? Maali hoo, maali hoo dhiisan uummata fayyaaleeyyii, uummata homaa hin beekne, uummata laa siyaasaa hin beekne, bulmaata ofii buluu malee. Haa Itoophiyaan. Wallahi Itoophiyaan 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 taate jira. Itoophiyaan baantan tokkummaa illee argattee akkana taate. Ta'u bulte humnumaan bultii malee. Oromoo ta'uu fi Oromoo ta'uu dhabuu isaanii Yaaqii bar yoo koo kaan irraan kaan dabalan. Laa ilaaha illallah. Walaa ilaalu dadhabee. Yoo Feesbuukii seente isaan qofa. Yoo Tiktaakii seente isaan qofa. Abiyyiin mangistiidha jedhee hunduu itti lafa dhiitu. Artistii tokkocha du'eef poostii. Gaafa artistii Oromoo du'u inni hin jiru hin du'e natti fakkaatee gaafsan. Garuu har'a poostii godha. Ajab natti ta'e beektan. Yaa Rabbi kiyyaa, waan dubbitan namni dhugaa ifama sagalee isinirra dheeressa turtii gaarii. Sagalee dheeressu fedhiin qabu waan ta'eef dhugaa Rabbi. Livi seenanii garuu na dideen Turkii. Turtii garuu uummata kiyya. Du'aa godha uummata keenya.